Karaa kiyyaan akkatti goonu gurbaa. Yaa miskiiti jedhee. Awwa Naasiroo. Awwa kiyyaan numa boona booboo. Awwa gaafa ati kophee malee maqee rabbaatu si beeka ayyee. Awwa nu dubbisa kaa. No, no, no. Kiyyaa reefu sana nama wal lolu jira laal. Yaa kana gad deebineetiin irraa fixaa'u. Wallahi billahi kiyyaa kana hojjetee jira. Sorry. Ya Rabbi alhamdulillah. Ya Rabbi alhamdulillah. Wa karra Rabbi na baase. Wa karra Rabbi na baase. Ah. Ah, wai silaa saahiba tokko baadde na gattuma. Silaa saahibban kiyya duraan hojii nyaanna sanitti akkasitti boonu baadde. Wai saahiba wai hojii na tumanii nama. Yaa Rabbi ah. Mee furmaannummaa nan godhuu danda'u maal yeroo tana keessatti. Uummanni kun akkanatti humnaan irratti fayyadamanii namni meeqaan naaranii na tumanii. Mee maal haa godhan ammaan tana. Saahiba kiyya san yeroo rakkoo isumaan na furaa mee isisanii dawwanii. Isaan humnaan na tumanii an tapha sammuudhaa yoo inni irraa taphadhe malee onnummaan na baasaatu hin jirtu. Egaa. Ammaan dawwalaaf himi. Ammaan dawwalaaf. Maali gaa telefoona oromaa deebi'ee dafee naa fuudhee haa. Aloo saahibii. Alo, Wa maali jirta? Wallahi taamatiin jira. Eenyu isa? Way ana saahiba kee maali ni irraanfatte way mul'ati bare. Ah, wayi mul'atu kiyya akkam nagaa fayya qabdaati? Wallaahi nagee garree miti gurbaa kiyya irraan tana ah woo jirutti hin jiru gurbaa kiyya. Maali maal taatee hoo saahiba kiyya? Awoo ijoollee takka kunoo wallolleetiin akkanan na cafaqanii kunoo obboleessa deemuu hin danda'u karaarraan jira karaarraan taa'u jira. Maali maaliif si cafaqan? Awoo obboleessa waan na cafaqaniif tana silaa dhufe ijaan wal garreetuma yaa na gaafattee bareeda ture. Ajaa'iba immoo duba akkami ammaati wayyaami? Awoo maal wayyaa miti irraa hin kafalachuu barbaade akkami silaa maali maallaqa si bira argaddaa? Maaluma jaa. Maallaqa kana gaa ka dhiyootis gaa eega fuute naan galchine booniiti. Hayyee meeti numa koo mee duroo mee sumaan ilaalaa dure jumaaniin sagaraa mee numa kottuuti. Amma maallaqa argachuu danda'a hin jee bira. Hayyee mee kokkaati ilaaliitumaan sii kannaa kilaas mee. Yallaa naaf kan itagaa. Siifin kannaa hayyee kottu. Maali yeroo gabaabaa keessatti hin deebise isaanumarraa kafaladhee kilmaa dubbii. Yeroo gabaabaa nama itti yeroo hundeeti. Ati hayyee mee numa kottu. Kadhiyootis kadhiyoo irraa fuutee miila baasee dhufu jira. Ammaan dhufa ammaan tana tasaniitti jechaadhaa jiru. Maallaqa kiyyaan kun yeroo hunda maallaqa narraa fuudhan naan galchu. Yeroo meeqa guutuu kataraa dhiyoo narraa fuudhees maali siifiin galcha jeetuma achumaan maali kun miila baasee dhufu jira moo? Awoo yoo narra qoricha isaan qoodan maala maallaqa namaan na tume maallaqa naaf jii maallaqa isaaf hin dalagaan yeroo hunda maali inni hunda dalagatee hin qabu maali bishaan qabaatu inni. Awoo yoo narra qoricha isaa qotu baadha har'aanuma har'uma wallaallee haa dhufu haa dhufu. As taa'atuma har'a isee eegee qoricha akka ajaa'ibaatti isaa godhata maal leenkitu tumanii miti akka har'aan tana isa cafaqanii irra dakkan dakka akka irra isa godhan har'aan tana itti na dhiisa haaluma dhufu. Kanaatti deemuun gaafata tuffiticha qaba kaa tuffiticha qaba dhiyoodhaan san dhiisee gosoon san hin gaafatin gubbaan liqii bira na gaafate inni har'aan tanaas. Wallaan naboo boo nama. Maaliif isa akkanatti godhu? Aboo amala kiyyanii beektaa? Ayyee. Amaluma kiyyanii jecha daaraa na godhanii barra. Boonuma keessa ni jechuun boona amma bakka boona hin taane hin beekan. Amala kiyya qaba. Boonaatu manti maami. Ayyee. Boonuu sanii chaanchi bakka obboleessa. Boonuma jecha sababa biraa kan qabu. Sababa biraa tokko qabu. Ayyee. Saniifuu haa hin jiraan haa. Birrii isin qabu waan ta'eef birrii reefsi dabalee san. Sirraa argachuu barbaadee fi amma keessatti wanni maaliif osoo haakima ta'in ati amma amala kee hin beekaa haakimaan si geesse jetta. Ana haakimaan fedhu. Maal fayyadu amma? Isaan irraa kafalachuun barbaada. Isaan maallaqa hootee dheedhii isaan irraa kafalatta. Akka ijoollee amma dura itti bitte san kaa ijoollee ollaa keenyaa san. Kan guutuu sodaatu san. Amma isaan yoo itti geesse bara kalaas ganaa ija keessa ol jedhanii nan laala. Irra deemti ijoolleen. Irra deemti ijoolleen. Kiyyaa guddaa. Sana deeggarsaami. Irra keessa guddaa. Kalaas saayiboo. Olee qallaa mataa baachoo san kaa. Kalaas ganda guutuu sodaatu isaan kan. Sana deeggarsa jechuun. Ijoollee san itti geesse ijoollee kaa maallaqa guyyaa malee nama nan kaatu guyyaa. Ijoolleen kaa waan guddoo fi ijoolleen hundi. Ani hidhuma takkaa jira barbaada. Ayyee akkasi kalaas gaa maallaqa siifin kan naayee. Waan biraa gaa walii godhuun qabu gaa na beektaan gaa bubuu gaa namaa dhee nama waa godhuu miti ijoollee gaafa kaanitu gaa poolisa hin firaa dhufee qofa udaa mire. Kanaafuu gaa ayyee maallaqumaan si kannaati. Ati gaafa Waan kaanii akka ilaalanii. Eega gaafa sanii mudan namni ol cina ilaalu jiru siin jee. Deemanii ilaali kaan boqotee kaan jidichaa akkam godhin hin qaban. Anis akkasitti dhawaniiti. Ilaali siin baana akkam jettee ittiin deemee beektaa kaan akka dhawaadhaa kaan isa ittiin ta'a akka har'a sii deemanii. Ilkee takka faara darbaa. Ayyee kanaafuu maallaqa siifin kan nagaa saayiboo kiyya yookaan maallaqa ishee kana waan irra geesse gaa deebitee naan ta'e. Ayyee. Akkanumatti itti kannaa hin banu. Hin banin. Keessumaa kan jedhu doolaara irraa maallaqni itti kanneetuma. Irra diimaadhaa jiin. Ayyee gaa saayiboo kiyya galatoon. Eegayetti afoo akkanumatti itti kannaa. Nageetti gaa. Boo nagaatti siifin waan irra geesse siifin hima. Siifin hima siifin hima. Awoo adeeroo kiyya har'aa kumaan xabshaa'e. Saahibii dhiisnee xabshee addaa. Yaa Rabbi tokko. Ni dawwala silkiin kaasan. Awoo akkam isa boo har'aa silaa waan barcaatiin barbaada boo adeeroo. Aan harka na nyaatu jira. Wallaahi anuma hojii Sila sila hojiin teenya sun nu dhufte saahibii. Silaa bareedaa mi adeeroo kiyya boo adeeroo diimaa bareeda qamaanaa boo. Wallaahi hojii teenya san fedhaa beeka. Awoo silaa harkanne bareeda ture yaa Rabbi tokko darbaa nuuf fidi gaa. Haa Rabbiin tokko ma darbaa natti haa fiduu dhiisu. Wallaahi har'a silaa Rabbi na fide milkoo ineen siin jaa boo saahibii. Hadha akkuma takkaa dhiisa. Ishee. Rabbiin haa fiduuti tokko. Haa ijoolleen sana isa hoktee haa ijoolleen akkasii nama cafeetu san kiyyaan gabbataan san duraanas taa'ee sama No, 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 no. Ijoollee san maallaqa kana nyaattanii isa kottan. Hai, aboo saayiboo. As jirtani. Aboo isin barbaadu jira. Awoo caccabaa maal taate? Maal taate boo? Maal taate? Namni na dhukkeessee moo? Maal taate? Aboo namaa wal dhabnee jini. Ati maaltu nama sirraa haasa'anuun hin jira baleessa kiyya duraanuu anaan maallaqa kan ta'e anaan nama sirraa dhawame. Yaa barsa akkasii miti. Dargaggoon na dhufan. Kanuma irratti kanumatti osoo hin Iskool naan gootu. Kan isaan qabu telefoona buleessu risaalaan aan birri. Saahibii kalaas hojiin taree fi rabbiin karaa nu sun dhuftee dhiis saahiboo. Okay, balamte duraa hin ta'e. Eessa jiran? An duraanuu simaan of deddeebarre maal Eessa jiran? rabbiiti. Eessa jiran? Isaan akka nagaatti amma kutanii jala Akka ati saahiba kiyya taate quban qaban isaan. Maallaqni kun Waan kenna fiddee waan kenna fiddee. Kunoo Fiddee? oggaa cafeetan isin kanna. Fidee waan kenna. Oggaa cafeetan alee jala kun maali baahi. Kottu. Amma jireenya. Miskiina kana maal jettaa? Miskiina kana maal jettaa? Nama qabu jetteeti? Miskiina kana maal jettaa? Nama qabu jetteeti?